ومن لم يؤمن بلقاء ربه ومن يؤمن بلقاء ربه جلال نملك بمنتي ربي أبعى سلامة ربي كنو تاجتو فليعمل عملا صالحا دلقا قلت دلقوا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. فقرآن فرمت الدبسان أولو بو كان أنا ما أرى أولو القرآن جنوي ولا يشرك بعبادة ربه أبدا. ربي يقول يا الله يتخذ رأي جنا عبد القادر يا مرنجين هو خبيا رسول ولك دون كون أنا قلت أفتكا وكنا أياما لا إله إلا الله محمد رسول الله رسول دليل مني محمد إرقاسات هي جوبرت إرقانا متشاد أشكرم ما أقدر تتشد هذا يوم التجداد لا معبود إلا هو وأن محمدا هو رسول. أرجع أخرين ترى يجبر هرجه لا لا كان يجمعنا الجيبر خالص يا غلام يا غلام ربي وجه كان وليام النتارج أبو فقول الله جل خبيرا يا من دليل ما لوجدك ولا تدعو مع الله أحد. ربي جل ربي بدي جنان مثال هجر خيام من كمال إساوي إسا مقابل يقف ربي هجوب إسا هجو إسا بيس هجو خبيا مجد تكافر بامي أبدا نجرو hanan kobe amne ken jats kobe amne yang kalma ho janan kan ne jani khobu ji imale walitti laqin jechu goita yam tu su ko madis taka walitti ni dan kana di inni ni bar nama gudda ha walitti yaman qul ji'ini ne la lakad rabbin qul ji'ini urma anad'u min dunillahi ma la yanfa'una amma anad'u samiyamanna من دون الله أن رب الرخنات به جتر جناتي ما لا ينفعنا نما إسا إذا فايدان وقمنا إفيفون الرئيقة سيقلت نما إفيفون قهران الرئيقة سيقلنا ولا يضرنا يأقب أنها لخواتك ودان جيسين خطفين كيفو الرئيق تنيجي إلى فاقو سنيا منه ونرد على أقابنا حراما جمعنا بابنه الدقوبة ديبني أداري كاناهي ونرد على أعقابنا أعقابنا بإيساني مقرر نوبجتو هنا سراما جمعنا ربيتو كنت قفايا فأنا أخذ جوايا بابا رجتو ونرد على أعقابنا بعد إذا هدانا الله إذا ربي نهمنا خلي بس تقرد إياك نعبد وإياك نستعين وقبتو فقرأ هاني أمك درجة أنت تقول دي تناقض الجور بيتني بي ده نظرين إيه نظري أستبابلن بيتم ده راسم براسو أستبابلن بيتوري راسم براسو أستبابلن بيتوري راسم إياك نعبد وإياك نستعين يتوقون في صلاة زريرة شو مال على أنت يتوقع على أنت مقالة ما لا تجري غرب ربوها وربي وانتو بلا دبيتنا لا نفيسخا إساجي أما لده إتأمنوا فيسكر لجيتك أي إساكي نماليجا أكتب قولوا إيه إذن كالذي استهوته الشيطان كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران مثال نسميه جيمي نمني إذا ربي توكو جيتشوبيا إني نمفورا نمافروس يطعم ولا يطعم إذا ربي كلا ونكرم يتعولهم يطعم ولا يطعم سكن نمالي نفي بنجو ربي نمني براهو أقرأ ويا في الدنيا سيد بيونه من قرسي دينجي وني أوديتي غسي تكرر في كنجا قبوتنا سألت قل أفتخذتم من دوني أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قرآن أبرد الدين يا سيدي أنا من بيخلي قرآن له فدخلنا فايز تكان بيخا قل جين جنبين محمد أفتخذتم من دوني أولياء أي رب ما عزت خنا الردي وجدتني في ولي فرجتني لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا لم تستغيثي في ترى وقعرات بكسر لما أوتان سمين فرجت هيجي هني أكنا جبرانا كنا جا ربي تيجي نمي جن أكنا نبقى سنمي تيجي ما جتان لا قلت عليكم بوكيل نمي خراك بيجي كم جنة مثالني في مكان الذي استهوته الشياطين خلاص نمي شيطاني دوب خي حروت بتشيراي بيجن بين بيجي خزار بيجي تناوتي خيتي كتربان دي برباد جي جبوتي دكن بيتم سنگل لنا إسا جبوتي دكن فوقيت مخراف لانسين جردتين قدي في أولي والفقاتين خراس أماتين قبل له أصحاب بدونه أرمي إسا وجه أمو كتربان دي في إيتي جرا ميا مني بدي الهدى. Aboo karaan qabsaa'onni hin qabne kana koottu karaan kanaaf sanfilaan siin jira jedhanii katti himan. Si galtee hiitina as koottu asiin wajjiyaana jedhanii hadide dhaqee filaansiin 200,000 waan gahu irraa fuute kasaare moo kasaarree. Namni na qofa yaamuu dide nama bakka filaansiin isa qabdu sargoo garta karaa sargoo dhaqee misaaleen isinii hime haftee jagoytan. Si deddeebi'e oggumee himee. Qul inna hudallaahi wal hudaa. Muhammad asii jechuun qul jechuun tuddizaa zigaa namoonni beekaa. Inna hudallaahi qajeelchaan rabbumaa ala hudaan rabbi diina rabbiin tokko jechuutu qul inna hudallaahi rabbi malee wanni takkallee hin tartu jechuutu huwal hudaa kan qofaa qajeello. Ma'anaan akkana kun akkam laal qul himi gandatti inna hudallaahi rabbi malee nam tokkollee hin taru jechuutu huwal hudaa santu karaa qajeelloon wamaa adaahu hoo dalaalun kunoo shariicha akkana. Umirnaa akkana jee wa umirnaa nuti hangele qamanbarootaa laala umirnaa jechuun eenyu jamii miti wa umirnaa እኛ ሊቀመንበሮች ከአደም ጀምሮ ሲገልጠ ሚቲማ ሊኑስሊመ ሊረቢል ዓለሚን akkana nutoo mataan keenya rabbi malee hin tarru jennee itti if kenninee nuti nu yaammatinaan nuti isaan nu furanii hin jiinaa akkana jiigamtee eenyuun jenna Muhammadiin keenya haja eenyu rabbi namni karaa Muhammad qabatu jirti kam jagantaan wali qaban narra yoo haayattan gandana hasaartan obbolummaa wal keenya malee akkana jee barsiisu gandan. Si galtanii dhimma وأمرنا نسلم لرب العالمين la durri kana agarte durri rabbitti if kennite ijjiin masxat gubbaa keessaan kennite achi booda waan aqiimu salaata kun achi akkasumallee salaanni bar muwaahid irraa malee ta'u akkamitti jaa kitaabni ku qaraatan baaba salaataanii banan hundaa janichi irraa eegalni jiraan isaan jirti waajibu salaatu tasarri kam jedhame waajibu salaatu alaa eenyu jaa ويجب الصلاة على كل مسلم جعل وعلى كل الناس جعل على كل مسلم در ربي تقانا نمالي انتو سلامي هو كان صلاة سجد على قاتنا صلاة قدتني قاتنا والأمر بالصلاة سكنتها كلمة حق والأمر بالصلاة كلمة حق وبعض الناس يأمرون بالصلاة مع أنهم يشركون بالله. قال لنا جعلوا الأمر بالصلاة والأمر بالصلاة كلمة حق أريد بها الباطل كلمة حق إذا أريد بها الباطل وجعلوا الأمر بالصلاة فرصا يجعلون من ورائه التوحيد. قال لنا سيدنا صلاة هذه ممكن صلاة ما وراء من يأتي ممكن صلاة هذه مثلا صلاة هذا دوبا كلمة دوباتي ولكن ما البربادة كلمة حق أريد بها الباطل يجون jecha dhugaadha kan immoo nama awwanaabbachuu keessa jirtu jechuudha. Nama awwanaabbachuu deemu maal godhate ja'aluu tursan salaata sagadaa kana gaachana godhate. Gaachana maal yadhanuuna min waraa'ihim tawhiida rabbi tokkichatti amanuu isa dura qabee waraabu ta'u nama tawhiidaa haa tanaa hagaratus ni jira durri saaliga wayibi salaata alaa kulli muslimin jira alaa kulli naas jechuudha. Dura tawhiidumaatu jira rabbi tawhiida yoo qabachiisu tawhiida nama qabachuun tun bare tawhiida yoo qabanne dubbii nam tokko wal lolu si dhorka namaan seen na godhe jettee haa hin aartu waan gandi kun na godhe jettee hirriiban dhabdu waan jaartiin tun na mudde hin jettu waan warri soddaa hin godhe jettee hirriiban dhabdu yoo ni rabbi tokkicha amante yoo ni ati barraa amma fidde si galtee biyya arabittee fidde jaartiin bashaq gootee jira harkaa buute rabbi amante intal qanii har'a gahee rabbi duubaan taane nu horsiisaa hojjetta waliin dhabda rabbi amanuu baatu saggalati barraa dumaa reefu dhiisee asi duruu cabsite jettee isii dhoohita haatee deemti ammas mini hojjumaa bittee manguddoo hadhaa warra san kasaara idan rabbi tokkicha amanuu si rakkifte namaan solloluu si dhorkite haa akkana salaamtaa namni isaa dalage guucan baate namatti hin aartu hin gallenna namaan na godhe jedhu gooytaa siin nakkaaseen irraa dhoofi jetteetu hirriibni si fudhata. Toohinni tanaaf jaba rabbi tokkicha amanuun toohida inni nu waa kennu jennuuf namaa walloluu nu dhoorkee jaartii walloluu si dhoorkee ijoollee walloluu si dhoorkee samii ati inumaahuu jetteeti waan kana dhiisi jeeksi dadhabe jettee kutaan mancaa fudhattee fufachuu hoggeessa mancaan si harkaa bee hogguu mucaa qajeela aboo gaggodhadhu gaggodhadhu jechuuf hamutatu. Amma xirboo miti ilaallaa hogguu du'anii dhaare jeeti darbate itti qaceelee bar gaggodhu hundi garaa dhaleeni. Mee Rabbi amanee isaaf dalage jechuun waan cufarraa si dhaaba. Namicha kanaan na godhe jedhu. Toohinni kun jaba Rabbii toohinsa kana nu keessaa miti. Wattaquuhu laal. Wattaquuhu. Si galtee Rabbii ol ta'e sodaadhaa. Wahuwa maaliif jennaan maaliif Rabbii kana ofirraa sodaattan inni hime namalee nama biraa hin jiru jedhu hin jedhu. Ana qofarra irkadhaa jedhu hin jedhu. Namichi jedhe kanaan maasiya wattaquuhu wahuwa ilayhi tusharuuna. Wanni namicha kana ofirraa eeggatanii bira dhaquu teessanii namichi mi'ii bira dhaqan dubbiin jedhe san isa takbaariin agarsiiftu mun agarsiifne si gaafata. Amma Haile Sillaasee namni bira dhaqu jira wuli wanni qorofficha kana jedhanii kanaaf akkas jechuun ta'u ani dubbiin an jedhe sana. Dalaysisi qabadhu maaliif jennaan wahuwa huwa alladhii ilayhi tusharuun namichi bira dhaqan hamaadha hawli bira dhaabbachuu ta'isa. Gaafattee waan dalayde beeytaa kasin jiru duraan qajeelu haa. وهو الذي خلق السكون لال أكم أما بر دليل ريب نويم لال وأمرنا لنسلم لرب العالمين جئي لا محمد أكجدت قل إن هدى الله رب ما توكي قفاتي وان شوف هركا غبا جتوتو هو الهدى خران تجلو سن وأمرنا لنسلم لرب العالمين إجي خيني خيني أينتي لرب العالمين قفتا عالما خالق عالما سيقول كنا رازق عالما وما العالم عالمين بجن ايه زين أرمتك عقلي كابو ملائكة جان نما جان سيقول ذلك ولقد كرمنا بني آدم جينا نكون جبا وملائكة جل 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 يديه سيقول لنا جي أقول لكم في سمي خورا سيقول ذلك jinniitu jira jara sadeen kan jara sadeen kun cuftinuu ukkulii gabra wal godhachuu hin danda'u guddaa ka ajaju ka namni cufaa ajaju Allah ko rabbil aalamiin wasinin lirabbil aalamiin jechuun manaasi keeshi aalamni kaan diima adi gurraacha hin jiru la cinaan achi anu maruu diidanii maarreen kun gartee suwiidii kun faranji mataan adii rifeensi ijjilleen adii as deebis lakkuma as deemuun diimicha as dhufa arabni diima karaa kana asuma keenya kana daalaga asiin qofti kattalistaawaa dhabe Kongo Uganda qiciica gurraacha san cuftummaan sanuu wali aalama jedhama. رب العالمين jechuun gooftaa jira sanii aandis waan lolosuu qullaate jechuudha. Si galta hamma namni biraa dhufti isuma jechuudha biraa. Isa if kennine kun jajjabaan isa qofa salaata isaa sanis wanti isa godhu si yaadachiisa wattaquuhu isa bira dhaquu dhabdu maaliif inni qoftiin jabaa ta'e jennaan وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق وان دي أسمعوا السماوات يكون أفان عربات سما جيتون دولة جيتون سماوات كان وني جبني godhuu gurgii bira gartanii biyya takka dachii kanarra gurguddoo biyya dachii kanarra gurguddoo ta bira kan akkaan fagoo ta duriis numa jiru ta namni asii ka'ee biyya san dhaqe tarraa gadii takka yoo namichi tokko dhaqe inni namaa dhaqe dhiirummaan hafin Ameerikaaniitu ajjaarra ajjete sin gallenna duba jaban jedhani namicha dur bakka san waan san tolchee jabeenya namicha sanii akkami kadur waan san tolche bakka dhaquu namni bakka san dhaqe jabaadhaa salpha kanaaf khalaqa samaawaati dila sanii beeku wal arda dachii isinirra keessan kana بالحق حقان uume manaasi بالحق maal ka isin hin dhibne akkana malee namni biraa faayidaan qabu rabbi malee jettan daliila taatii kun daliila jechuudha nama himatuutu jirra isiin ammaas isiin hin taane teeppiin kun amma maalirra nu qajeelchi isiin taate moo namicha tokko tolche eenyu hime isiin nu hime isiin hin taatu jenneeti aboo sinaa eenyuuti hin jaani dachiin tunii fi samiin tun sinaa eenyuuti isii qajeelche maal namichi sun Allah jedhama ammaa so tokko ta'e malee billi kun biyyi Ameerikaa fi Ruusiyaa wal kaasuu dadhabne gidduu sodaatee kana maarree qannasinaa fi kana odeessa. Edaani tokko eessa guyyoo jechuu asumaan beekaa sigalti kana qajeelcha kun olaal. ويوم يقول قلت هني أما يوم يقول كن فيكون. Tahuuf ta'a guyyaa qiyaamaa kani isin addunyaa kana namuu fedhe. Kani kabeerri kana jiraatee ganda gowwoomsuu fedhe. Akka kiyya kana gaanaa bara. Ka odoo namni waa takkanne kana fedhe. Ka odoo umrii dheerate kana fedhe. Ka odoo intalli xiqqoo bu'isinii fedhe. Sigal osuma akkana jedhuu fi yooma yaquulu kun fayakuun. Wanni kun haa taatu jaa amma haa du'u qiyaamaan haa taatu jechuus akkanuma ta'uu ta'e jaa osuma isin kanaa gocha osuma kana feenuti ajabii maaliif ittisan ta'a. Qawluun haqq obbuu jee rabbi hajee dubbii tana. Qawluun haqq jechuun bar takkittii sanayyuu amanu baanne. Qawluun haqq jechuun jechi gooytaa jechi Allahaa dhugaa haje'ees isaa ifiin jedhe. Khabiirrin jedhe namaa jajanii aaruun ta'u. Qawluun haqquu tana dhugaa. Qawluhu ay sidqul waaqi'u laa muhaalaa jechuudha. Wanni niin an dubbadhee oolaa numan jiru. Qiyaamaan baanu tanis ni taatii yaqiina yaa. Isinuuhu namni ni na guyyaa keessaan dhufee ni dhaladhee beeka. Ni duutaa jedhee ni amana. Eegutu an ka'uu jedhan. Lakkii je'eeti if dura kijiba laa. Hin kaa'i min arginu yoo sirri hin qabne jedha. Mataa isaaf hin dalayne jechuudha. Asirraa oofe haa. وله الملك يوم ينفخ. قوله الحق وله الملك lahu tana dura dabarsuun sigaltee miti isa qofaa qaba jechuudha. Almulku lahu jechuun afaan arabaa sanumaa miti. Almulku lahu fi nama biraatis irraa xafu ta'a bara. Kalii kalijuu gaaraa na wayi kawindimuu gaaraa jedhanii ta'anii dire. Walahu mulku jechuun nam tokko wajjin qabu. Yooma yunfaku fi suuri. Guyyaadha nafkaa isaanii alawii takka san nafkata waahidaa jedhaa miti. Nafkata waahidaa quraanni kun akka dubbii isaa dhugaa ta'e. Aloohiin Israafil takka san takkaa jedhamarte. Sa eegaa amma aloohiin qabaleedhaa hoggulama malee hin taatu. Aloo aloo jedhan malee takka jee haruusu. Aloo jeenus aloo lama jedhamarte tana maali. Quraanni eega taan takka jee tana mee haa takka godhuu namni. Aloo aloo jedhan bulan tan lama ji'u malee haa kunoo la. Hogguu nafkata waahidaa sana inni oofe. Galte guyyaan sana haa. Laa mulka fii ghayrii bar guyyaa baana. Walahul mulku yooma yunfaku fi suur. Asittis tiyyumaanaatu nama kana bakka itti fatanaa dabran jechuufiin kunis mootummaa haas qabaatu taakka. Kunis ganda kana liqamanbar haa ta'u. Kunis ganda kana kabiira haa ta'u jechuun fatanaa gartee waanuma alaa wa kullukum raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Alaa wa kullukum raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Sigaltee wal imaamu raa'in wakazaa warrajulu raa'in wal mar'atu raa'iya. Singalle imma kabiirri sanga gandaati sanga liqamanbar taatetti je'ee gaafatamu cubbuu dalaydee mana isaatittis abbaan ilmaan maaf jaartii akka malee godhutti ni gaafatama. Saganaa kanaa dabru jaartiinis ijoollee fi meeshaa kanatti so raa'iidha daanya isiin ammaaf qaadii barraa gaafatu jedhani. Eegme bar cufa qabata kan mataa maqaa qaadii jechuu kanaa wanta ta'e malee alaa kullukum raa'in mas'uuliyatu hullachuun daanyaa natu jechuu bara. Kan gaafatan hin jiru. Jaartiinis meeshaa jaartiitiif madda baate siree keetirratti bakka ati teessutti amiir madabatti daanyaan yogguu ati beektu. Nama biraa yoo ta'e siftee nagaa bultanii hajeen dabrii ta'a jecha nama ati hin feene khayriyaa ta'e hin ta'in yookaan waan ati hin feene teessifte balleessite daanyummaa si jechuudha. Namni hin gaafatan. Wanni addunyaa kana uumee asit daanyaa nu godhee imtihaana kan wilii fatanaa nu gaafachuufi malee waa keenyaa miti. Walahul mulku yooma yunfaku fi suur jechuun takka tana gaafa kan kanaaf hin qabu jechuun ammoo kanallee isinitti hin kennu guyyaa akkasiitti dhufuu ta'a. Aalimul ghaybi shahaadat. Namichi wanni niin akkanan namalee badhanii ifirraa achi godhee rabbi ogguun yaalu ghaybi shahaadat rabbiin akkanaati gujubannu badhaasisu jira. Ifumaani jarra danase. Ani silaa jechuun ani jechuu dhiiseeti aalimul ghaybi wanni isa malee khabiraa qul ana min duunillaahi maa laa yanfa'unaa laa yadurrunaa bara ayatichi jira. Wili gara kanarra deebi'attu qalbifadha. Qul jeetim ana min duunillaahi maa laa yanfa'unaa la namuma tafiitis qonqonurra barbaadu wayii jenna namarraa oolluuf humaan hin goone ifiiyyuu irraa oollanoo walumaa si godha. Jech wanni ni akkana jii ganda himi je'eef mootummaa tasaa qabu guyyaan sanatti dhufuu ta'a. Bar inni aalimul ghaybi shahaadat waan isin hin agarree ta ijaan agartanii namicha ka dhufa beeku. Kanaaf ka hijjii baasus waahid. Hayyii nu baasu Rabbii miti. Musharri'i jedhanii bara. Wal musharri'u waahidun. Falma'buudu waa hin ta'u haa isa malee ka biraa maal raaziqni eega isa ta'e isuma ka ibaadu. Aalimul ghaybi washahaadati huwal hakiimu isaatiitu ogeeysa fiixaa doktoora ijbaanyi hin qabne tanaaf isa bira ciraa lo'oofinaa ja'a. Alkhabiiru ka keeysa nama cufaa beekhu isa. Tanaaf akkanatti irraa na eegaa ja'a. Wa-iz qaala Ibraahiimu li-abiihi Aazara, Mee isiniifiin himaa Muhammad missaaleedhaan dubbii tana himiif. Akaakoo keessan Ibraahiim, nuti ilmaan nabi Ibraahiimi, isa Ismaa'il irraa as dhufne, nuluu zurraayyaa nabiyyiiti, bareeddumti Arabaatu warri keessanii ifiin ja'uii, bakka meeqa bakka dhibbaa 360 waan ifii jaaran waan ifii saw-sarraashii ibaada'aati. Saw-sarraashii ibaada'aati, si galtee? Nuti zurriyyaa Ibraahim faa je'anii, ka Ibraahim himattaniin sani, bar akki je'e mee Rabbiin akkan tawhiidatti barsiise Ibraahim san Rabbiin, Tilka ar-rusulu faddalnaa ba, tilka ar-rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'din hin ji'u. Tilka ar-rusulu jechuun bar manaasi, orma kana osoo timirtiin dhaqin ka koollajjiin baasiniin, ani koollajjii baasee tawhiida kana qaraasiseehi jechuu bar. Tilka. Guyya tilka jechuun kunoo wanni tilka rusulu ormi ergattiin sun jechuun bar ergattiin sun jeen goytaan isaanii si galtan imma erga ormi erga suni nu aadam irraa qabu sun faddalnaa ba'dahum alaa ba'din uqqat si galtee miti tawhiida kan akkaan jabaa ta'utti wal dhabraarame miti karraa boodaa namichi kun gizee uqqatiin dhumetti Kitaaba kanaa jira falsafa dubbata. Qur'aana kanaa bal'aan laal. Wanni Muhammad booda namni hin dhufneef anbiyaan wanni dhufee himaa oolu zamanni hogguu bule namni irraanfata. Tawhiiduma kanaa fi addunyuma tanaa qaceellotti hin baru. Amma kun ka'eeti waan cufa nama barsiisee mee Muhammad booda namni biraa dhufee annabiyyi haa ji'u. Maaliif namninuu kitaabni kun barsiisee, qoonqoo barsiise, nyaata dur kaafirri hin beeynee gawwisii fi kanalleen dirgim if godhan si galtee kaa laslaassaa maxaxxii barsiise si galtee kaa egaa si galtee miti imma khamrin lazzatun lishaaribiina laa fiihaa gawlu walaa hum minhaa yanzifuuna je'ee tanallee qur'aanaaf barsiise laal ta mataa naman dhukkubsin ta naman sakraansin laslaassaa maxaxxii hogguu je lakkaa qur'aan musdaalle je'anii baranii cimmaaqii jedhanii asumarraan oofi kaa samaa agarte ka'annamaa yassa'adu fi samaa jeeni moo ol korii mee barbaadi hin jiru fiixa cufa takkallee nan dhufne kana booda maa dhufta addunyaa fixe ta akhiraa fixe nabiyyiin biraa hin jiru isa kan lafa kaa'e quraanni kun akkanaan jaba akkanaan qooqa akkanaan biyya cufarra jira wa'is akki rabbitti nama barsiisuus isinuma kanaa keessa kaa'uu ni danda'a jechuudha rabbi osoo kabiiran dhayne. Ibraahim ka khabiiran dhaqiinii ka joollee iz uzkur himiif Muhammad iz qaala Ibraahim waqtii Ibraahim je'e li abiihi abbaa isaa Aazariin sa edaa waa jaarsa tahu waan beekhanii bar na khabiir naman tuffatinaa jechu bar laallaa egaa yoo xiqqaayyo beekhe si galte waa yaa abati inni alamu hoo si galte Maa lam ya'tika hin jiru Ibraahimuu abar silaa gaa abbaan namarra beeka aabboo waan atin na dura hin beekin gaa goytaan na barsiise egaa xiqqeenyaa dhagaa bubbeen hin fuune siin galle amma ka mucattiin maal jetta jettee naan hin lolinii je'ee qaala iz qaala Ibraahimu li abii Aazara atattakhizu asnaaman aalihatan je'een sababa aabboo waanuma namni ifii tolche kana ma'buuda godhattaa Innii araaka wa qawmaka, sii fi hanga gosa teetiisis fi dalaalin mubiin. Yaa aabboo, sa edaa diqqeenyaa bubbeen hin fuune, ani kanin ijoolleetiin waan isin itti yaatan tana ijmaa guduunfattanii, siin galle amma? Sii fi hanga gosa teetiituhuu jallina dirree keessa jirtanin ja'a hayyee yaa. He, mucaa ja'a bar. Wa kadhaalika, hayyee Ibraahim kana maatiitu kasi barsiiseehi. Wakazaalika kamaa areynaahu idlaala abiihi wa qawmihi Namni nama Rabbin tahinii naa tara je'ee yaammatu aboo dubbii jal'o je'ee kaan Ibraahim barsiise ka madrasaan dhaqin barsiisettiin sii galte kaa ammoo wakazaalika jechuun sa egaa barsiisuun isuma harkaa qabaawii akkanuma qalbii kenneefi amma waan ifii tolchan tanaan naa godha jechuun dubbii je'ee barsiisettiin nurii Ibraahiima malakuutu samaawaati wal ardi yaa. Maafiin hin barsiisin jemmaas maal malakuutu samaawaati wal ardi jechuun dilaa samii hogguu ol laalle mul'atu halkan dachii dilaa kana asirraa ofiidha Ameerikaan hin Jaappaan hin Chaayinaa manni sin galte dilaa wasana keenya jee irra wal finna jaha isiin numa teessu ka biraa dhumu kana. Si galte? Tana keessa nurii Ibraahim malakuutu samaawaati wal ardi akka maaliif liyastadilla bihi alaa wahdaaniyyatina akkana jedha beeka. Dachii fi samii tana beeyte ati baruun edaanuu Rabbiin tokko jechee wanni biraa hin teeysu Gooytaan edaan jijjiiramuu akka bartuufi waliyakuuna minal muuqiniin maafiin barsiise je nama fikrii dachii samii tanaa fi waan deemaa tana yotti as deebifte akkuma waa itti biqilan hogguu laalte asuma deebitee jaartuma dhalaa Rabbi uume jaartuma tanaa hogguu laalte yaa dhiiroo edaa inni numa jaba isaa akkana tana nuu tolche dhalaa akkanaa wajji wayii banamuu nu cinqa ka warri soddaa jimaa maan finne maa guusan bobbaanne ji nu balleessite araara sa kormaa goromsa ja'an ka uume immoo intala isaa hammoo nuti qaalii isaa jennu hoo homaa nuun hin jenne tana cufa si barsiisa kaa laallaa fikriitu sana si geesse jechuudha. Liyakuuna minal muuqiniin duuba yaqiinatti akka dubbii galtuufi afalaa yanzuruuna ilal aafaaqi wa fii anfusihim jalaa hogguu kana ganama laaltee fikrii gootee dachii tana laalte tan humna guddaa tana gaaruma Dirree Dhawaa tokko ka bakka simantariyaa jedhanii dhagaa gaafa Xaliyaanii fi asii cabsu jiran ammallee dhagaa san hin dhumne simita jedhanii bitanii Rabbi dur tolche waan sanii dhumuu didee cabsuma jirti mee duma ajaba ka si gammachiisuu qaba Anummaan gaara kana dur tolche jettee hogguu fikrii goote obbo tokko namichi san jechuun si qabe jechuudha. Malakuutu samaawaati wal ardi waliyakuuna min muuqiniin. Falammaa janna alayhi leylu halkan hoggumaa aduun seentee dukkantitti taate hogguu dukkantitti taate ra'aa kowkabayya ni laale urjii barteetiin zaaraa ta hogguu isiin gamana teessu gotun barana roobni hin jiru ormi jiru takka ni laale. Maaliif laale inni waan biraatiin? Beeki egaa timirtii hin qabu lubbuun namaa tuni fixraadha Rabbi barbaaduun tuni uumaa beeki tokko. Kullu mawluudin yuuladu alaa fixratil islaam jechuun manaa isii maali? Wani Rabbiin uume cufaahuu Rabbiin tokko jetteeti Rabbiin ni jira jechutti uumama namni hogguu dhalatu. Illaa anna abawaahu yuhawwidaanihi laal wa warraatiitu nuti yahuuda yahuuda jee kiristanna kaafna jaan ammallee kiristaanni akka daliilli dhugatti namni Rabbi islaamummaa irra uumu qeensichaatiitu moloksittii irraa gurba ijoollee hogguu dhabe inni kaafir isii walatteedha inni inumaahuu qeensicha maammire mucaa hogguu dhalan ka isaan kiristaana kiristanna kaafna maali jechuu. Islaama haa gudra islaama Rabbi uumaa ni beeka ni dhuga isla kullu mawlid yulid ala fitratil islaami kiristanna kaasalla Rabbi islaamumma uuma nama fixraa saniini nama barsiisa namaatu fixraa sanirraa jallisa Ibraahim amma Rabbi barbaaduun nuu himu tun wanni isinin akkana jeef beeka fixraa saniini barbaade jechuu hin qaraane fixraan barbaade an fixraan Rabbi isini beeksise jechuudha bar Rabbi akkanumatti Fixruma keetiin namichi nama uume kun ni jira. Inni kun tokkuma hayyee lubbuun jirti. Namaatu dhufeen saniifiin dhihoo tana hogguun dubbadhullee kana fideen gad namni garii habra dhaabna je'eeti baadiyaa faa keessatti ni jira. Kaniina ormi kun fixraa islaamarra dhalate isin cufaatu beeka kana qofaa miti. Dullattiilleen ayyo guddoon yaa tokkicha. Ka dukkanti isan baana jette akkana Rabbi amanu jechuun kaanuma lafa leeraa illee hin beeku afaan keenyatti kana yaa tokkicha ka dukkanti isan san mu'mina ture kanaani maarra dhaabne jedhanii orma tuwayda dhagsani koottaa bira kana koottaa sheekha qabadhaa akkamiin jemma isin ilaallaan mee obboleessa Rabbi jaa gallaalaa dubbii tana koottaa sheekha qabadhaa jechuun ma'anaa hin qabdu laawle Yasudduuna an sabiilillaah jechuudha. Yasudduuna an sabiilillaah jechuudha. Hodhaa warra sheekha qabateetuma malee nama sheekha hin qabne maal rawii. Ani kabrani Rabbiin namalee hin qabatina quraana jaa eessaa dhufte dubbiin tun. Eessaa dubbiin tun dhufte mee namalee sheekha qabadhaa jechuun eessa akkami sheeynummaan ganda waa kajeelu kan horiitti fidhan.